har'arraa eegalee qilleensa Oromiyaa irratti olaantummaan ilmaan alagaadhaa ummata keenya irra qabdu cabe. Oromiyaadhaa bilisoomsine. Qilleensa Oromiyaadhaa bilisoomsine. Bilisummaan tuntuttee gara bilisummaa dachii Oromiyaatitti akka ceetu dirqamni keessa jiru. Jaramte omtu simbukisu OMN undenke jabada dino witifatu yalu si uguru wankamnu nitirmana OMN ijab gurra hawasa Kenya Senan de garamte hayu ni jaramte omtu simbukisu OMN undeke jabada dino witifatu yalu si uguru wankamnu nitirmana OMN ijab gurra hawasa Kenya OMN media hawasa balla OMN media hawasa balla kale sajotae kulo harras jirra maqballe si jara ofirra haqneera media le kenyan ijabana neera tolanu tolchitan ijajabanera ijiti dokate sababalla fisa agartu sabagudda OMN chensa tika guddan jennu tumsa barbachisa aboti amanti dairmachisa Senan de garamte hayu ni jaramte omtu simbukisu OMN undenke jabada Oromo dino witifatu yalu si uguruf wankamnu nitirmana notis OMN ijab gurra hawasa Kenya OMN media hawasa balla OMN media hawasa balla At Oromo Adnya wala Bahya Oromiara Habati Ipang OMN Oromo Oromia OMN dabate kayo hakap OMN irma chitunduma OMN ate kuftu yomuma OMN enchofamtu yomuma OMN Oromo Oromia OMN dabate kayo hakap OMN irma chitunduma OMN ate kuftu yomuma OMN enchofamtu yomuma Oromiara Habati Ipang Bahatu Ya Oromiya buku
deeggaree nutu jabeeffata. Ibsituu eenyummaa daawwitii hawaasa kan keenya OMN faagoonu jabaannee gargaarsa. Kan keenya OMN faagoonu jabaannee gargaarsa. OMN dungoo sabaa keenya miidiyaa uummata. Waan qabnuun hundumaan deeggaree nutu jabeeffata. Ibsituu eenyummaa daawwitii hawaasa kan keenya OMN faagoonu jabaannee tootumsa. Kan keenya OMN faagoonu jabaannee tootumsa.